Rakkoon humna ibsaa fi bishaanii magaalaa Walisoo torban tokko booda akka sirratu himame. Magaalaa Walisoo dabalatee magaalota godina Shawaa Kibba Lixaa hedduu keessatti tajaajilli bishaanii fi ibsaa erga addaan citee torban sadiitti dhiyaachuu fi rakkoo kun isaan yaaddessuu jiraattonni BBC'tti himan. Magaalaa Walisoo magaalaa dhagaan bu'uuraa qofti kaa'amee misoomaan dagatamteedha kan jedhan jiraattonni rakkoon amma mudate kun magaalattiin buufata ibsaa of danda'ee dhabuu fi buufata walqixxee jirurraa fayyadamaa turteen kan walqabate ta'uu eeru. Obbo Lammaa Abdii jaarsa biyyaa magaalaa Walisoo jiraatan yoo ta'u buufanni ibsaa magaalaa Walisoo kanaan dura ture sababan beekamneen achirraa akka kaafamee ture yaadatu. Kanaanis Walisoo fi magaalonni biroo naannawaa sana buufata ibsaa kan naannawaa walqixxee jirutti akka fayyadaman taasifamuu fi sababa miidhaan irra ga'e jedhamee fi rakkoof saaxilamuu himu. Buufanni akka ijaaramu lafti qophaa'ee mootummaan baajeta hin qabu nuun jedhan. Sun achumaan hafe jechuunis haala jiru ibsu. Warri humna qabu suuqiidhaa bitatee dhugaa, warri humna hin qabne immoo baay'ee rakkataa jira. Ibsaan hin jiru taanaan tajaajilli hedduun ni dhaabbata. Tajaajilli waajjiratti uummataaf kennamu kan daldalaa, baankii akkasumas bishaanis ibsaa waliin baduun rakkoon kun daran akka hammaatu taasisee jedhu. Amma gatiin bishaan dhugaatii nyaataaf tajaajila fayyaa dabalee jira. Bakka ibsaaf bishaan hin jirretti nyaata bilcheeffachuun baay'ee rakkisaadha. Amma erga torban lamaan jimaata darbee akkasitti jirra. Namni immoo nyaatu malee hin jiraatus jedhu. Piroojeektii jalqabamee waggaa 13 ol tureetu jira. Kun rakkoo mootummaan dheebuu uummanni keenya qabu furuuf itti xiyyeeffachuu qabu jennee gaafannas jedhan. Namoonni bishaan lagaa dhugaatiif oolchaa akka jiranii fi kun ammoo yaaddoo weerarri dhibee ka'uu mala jedhu akka qabanis dubbatan. Kanneen humna fageenya deemanii waraabbachuu fi suuqiirraa bitachuu hin qabne dheebuudhaan rakkachaa jiraachuu simanii jiru. Buufata ibsaa naannoo magaalaa Walisootti ijaaruuf erga dhagaan bu'uuraa kaa'amee waggaa 5 ta'ee jira. Hanga ammaa sun ta'uu dhabuutti akka naannawaa kanaatti hawaasarraan dhiibbaan ga'eera. Jiruuf jireenyi namoota baay'een ibsaaf bishaan irratti waan hundaa'uu fi kun dhabamuun isaa rakkoo guddaadha. Naannawaa magaalichaa boolli burqaa bishaanii hedduun jirus garuu jenereetoroonni bishaan baasan waan hin jirreef tajaajilicha argachuun akka ulfaatu simu. Buufanni fayyaa hedduun amma hojii dhaabanii jiru. Qorichoonni sababa qabbaneessituun hin jirreef badan waan jiruu fi rakkoo fayyaa dabalatee rakkoo cimaa uumee jira. Itti gaafatamaan waajjira bishaan dhugaatiif dhangala'aa magaalaa Walisoo obbo Girmaa Disaasa sababa bishaan humna ibsaan hojjetaa turee fi wayita ibsaan baduu bishaan kunis badee jedhan. Erga rakkoon sun uumamee furmaata waaraaf ta'u boolla bishaan dhugaatiif oolu irratti jenereetoroota hedduu dhaabuun akka jiraattotaaf raabsamu taasifamaa jira. Dhaabbilee adda addaa waliinis ta'uun konkolaataan bishaan akka raabsamu taasifamaa jiraachuu himu. Haa ta'u malee lakkoofsa uummata jiruu fi raabsaan jiru kan waliin madaalle ta'uun jenereetoroonni dabalataa dhiyaataa jira jedhan. Ammallee dhimmi kun torban tokkoof turuu waan danda'uu fi karoorri keenya yeroo dheeraa ibsaaf bishaan akkaataa walirraa adda ba'anii dhiyaatan irratti hojjetaa jirra. Rakkoon kun akkanatti itti fufus jedhan. Piroojeektiin guddaan rakkoo bishaan dhugaatii guutummaatti furuu bara dhufurraa kaasee hojiin eegalas jedhu. Itti gaafatamaan tajaajila humna ibsaa damee Walisoo obbo Abarraa Badhaadha rakkoon kun kan mudate miidhaa tiraansfoormera guddaa naannoo walqixxee jirurra qaqqabeen ta'uu eeruudhaan falasaa irratti akka hojjetamaa jiru himan. Erga rakkoon kun mudate hordofaa jirra. Kun magaalota hedduun walqabataadha. Amma guyyoota 8 haga 10 keessatti suphamee tajaajilatti akka deebi'u humna ibsaarraa dhufanii kanneen hojjetaa jiran nu beeksisaniiru jedhan. Wanta irra geenye uummataaf beeksisaa deemna. Dhuguma ibsaan jireenya guyyaa guyyaa namootaan walqabata. Furmaata yeroof jennee humna xiqqaa dhiyeessaa jirra. Kanumaan wal deeggaraa yeroo muraasaaf akka nu obsan maamiltoota keenya gaafannas jedhan obbo Abarraan. Akka waliigalaatti rakkoon kun akka furamuu fi buufanni ibsaa magaalaa Walisoo keessatti hojjetamuuf akka jirullee himanii jiru. Humni ibsaa Itoophiyaa akka karaa miidiyaa hawaasummaa isaa ibsetti hojii buufata raabsaa humna elektiriikii naannoo giddugaleessa tiraansfoormeraa bakka buusuu walqixxeetti geggeeffamaa jiru gara xumuraarra ga'uu beeksisee jira. Akka obbo Taaddasaa Gabree hoogganaan hojii fi suphaa buufata raabsaa humna elektiriikaa Itoophiyaa ibsanitti tiraansfoormeroota lamaan buufata raabsaa kanarratti dhaabaman keessaa kan humna meegaa vooltii 7.5 kennu guyyaa 2 dura tajaajila kennuu eegalu himanii jiru. Jijjiirraa taasifame kanaanis magaalonni gara kibba Itoophiyaa jiran tajaajila argachuu ibsanii jiru. Akkasumas tiraansfoormerri irraa magaalota akka Walisoo, Tulluu Boolloo fi magaalota naannoo isheetiif tajaajila kennaa ture waan gubatee fi hojiin tiraansfoormera haaraa meegaa vooltii 63 qabuun akka bakka buusu hojjetamaa jiraachuus ibsanii jiru. Harargeetti saawwi tokko marsaa 4tti jabboota 12 dhalte.
Godina Harargee Bahaa aanaa Girawaatti saawwi tokko yeroo tokkotti jabboota 5 dhaluun ajab jechisiistee jirti. Saanituuni marsaa ammaa kana si'a tokkoon jabboota 5 dhaluudhaan rikardii ishee fooyyessite malee ammaan dura si'a tokkoon jabboota 3 irra deddeebitee dhalteetti. Abbaan qabeenyaa dullachaa taanaa fi jiraataa ganda jiruu bal'inaa kan ta'an obbo Adam Ahmad BBC'tti akka himanitti sa'a tokkitti qaban tana waggoota 6 dura gabaadhaa bitatan. Obbo Adam akka jedhanitti sa'a tokkitti matanan qabayyuudha gabaadhumaan bitadhee gaafa duraas yooma tokkoon jabboota 3 dhalte itti aanee jabbii tokko itti aanee jabboota 3 marroo ammaa tana ammoo si'a tokkoon jabboota 5 dhalte jedhan. Saawwi kun akka loon kaanii si'a tokkoon jabbii tokko kan dhalte yeroo tokko qofa akka ta'e kan himan obbo Adam marsaa 4tti jabboota 12 dhalte keessaa jabboonni 5 du'uu fi 7 immoo amma mooraa keessa jiraachuu dubbatu. Jabboota miilana si'a tokko 5 dhalte keessaa 2 erga dhalatanii du'an 3 ammoo fayyaa gaariirra jiraachuu simanii jiru. Rakkoon loon kanaa garuu ilmoo baay'ee waan dhaltuu fi aannan irraa argachuun hin danda'amne. Kunis aannan loon kanaa ilmoo isheetiifuu ga'aa mitii jedhu obbo Adam. Aanaa Girawaatti ogeessa yaala beeladootaa kan ta'an Dr. Ziyaad Mohammad isaanii lakkuu dhalan jiraatanis si'a tokkoon lakkuu 5 dhaluun garuu kan baratame mitii jedhu. Akka saayinsiin jedhutti saawwi lakkuuma dhaluunuu waan darbee uumamu lakkuun 5 ammoo biyya kanatti dhagaamee waan beeku natti hin fakkaatu jedhan. Saawwi lakkuu dhaluun kun qaccee yookaan sanyiidhaan kan dhufu akka ta'ee fi carraan loon lakkuu dhaluu 5% gadii jedhu. Saawwi aanaa Girawaatti irra deddeebiin lakkuu dhaltu kana qaamaan deemanii hordoffii taasisaa turuu fi sanyii dullacha kana irratti qorannoon saayinsawaa yoo taasifame loon baay'inaan horsiisuuf fayyaduu akka danda'us himanii jiru.